والصلاة والسلام على عبده المصطفى وعلى آله الكرام النجبى وعلى أصحابه أئمة الهدى، أما بعد. يا أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا في حلقة جديدة من دروسنا قصص الأنبياء، وها اليوم نتحدث عن قصة أبو البشر وهو آدم عليه السلام. إخواني في الله، الحمد لله faaruun ka Rabbii keenyaati kan barumsa keenya kutaa lammataa seenaa ambiyootaatii walitti nu deebise. Har'aan tana jalqaba seenaa ilma namaa baranna. Seenaa Abul Bashar, abbaa ilma namaa, Nabi Aadam kutaa tokkorraa eegalla. Halqaa keenya lammaffaa keessatti barumsi nuti baratuudhaaf deemnu seenaa jalqabaa, seenaa Nabi Aadam barachuudhaaf deemna. Jalqaba seenaa Nabi Aadamiin duratti uumaa Rabbiitii wal barra. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ka waa uumu malee uumamaa miti. Wanti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jalqaba uume arshiidha. Arshii Rahmaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jalqaba arshii ufii uume. Ergasii ammoo Rabbiin erga arshii isaatii subhaanahu wa ta'aalaa qalama uume. Qalama uumee Rabbiin qalama kana dubbise. Qalama ka waa barreessu jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa erga qalama uumee "Uktub" jedheen. "Yaa qalama kiyya hoo, barreessii" jedheen Rabbi isa uumee ka'ee. "Yaa Rabbi, wamaadhaa aktub? Yaa Rabbii kiyya hoo, maal barreessaa?" jedheen Rabbiin qalamni kun. Hogguu kana Rabbiin maal jedheen subhaanahu wa ta'aalaa? "اكتب وما يكون إلى أن تقوم الساعة." Barreessi waan taheef waan tahu hunda, hanga guyyaa qiyaamaatitti waan argamu hunda barreessi jedheen Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. فجرى القلم. Hogguma isan qalamni ajaja Rabbii fudhateetiin waan silaa uumaa samaawaataa irraa kaase hanga guyyaa qiyaamaatti ta'u hunda barreessee qalamni ajaja Rabbiitiin yaa'e jechuu. Qalamni kun uumaa samaawaataatiin dura waggaa 50,000 uumame jechuu. Erga sanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa erga qalama uumee waggaa 50,000n booda samaawataa fi ardiidha. Gaaraa, bishaani, urjii bareedduu samaawaata ittiin bareeche, ji'a bareedaa samaawaata ittiin bareeche, aduu addunyaa ittiin ibse. Kana hundaahuu Rabbiin samaawataa fi ardii wanta isii keessa jiru kana guyyaa 6 keessatti Rabbi uume subhaanahu wa ta'ala dandeettii ufiitiin. وكما ذكر سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: خلق السماوات والأرض في 6 أيام. Samaawaataa fi ardii guyyaa 6 keessatti uume jechuu Rabbi Qur'aana fi keessatti iddoo baay'eetti dubbate. Ergasii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa erga samaawataa fi ardii kana guyyaa 6 keessatti uumee kahee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uumaa wahii uume. Uumaa jinnii jedhamu dachii tana keessatti uume. Uumaa jinnii kana hogguu dachii keessatti uumu, jinnii kana uumamni isaa من نار, ibiddarraa uume subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin. Malaayikaa ammoo Rabbiin nurarraa uume, jinnii ammoo Rabbi ibiddarraa uume. Ergasii jinniin kun dachii keessatti badii dalage. Dhiiga wal gad naqee. Wal miidhee ergasii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jundii ufiitti erge. Hogguu san dhiiga wal gadi naynaan, فسفكوا الدماء فبعث الله إليهم جندا من الملائكة فطردوهم إلى جزائر البحور. Ergasii Rabbiin malaykaa itti ergeetiin gara ammallee bishaan bahraatitti fixanii isaan oofan. Ibliisa qofatu hafe jechuu isaan keessaa. Inni malaykaa wajjiin gara samaawaataatitti booji'amee deeme akka warri seenaa dubbatutti. Ergasii Ibliisti qofi hafee jinniin kun dhiiga wal jigsaa ture. Ergasii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa haarawa uumuudhaaf malaykaa ufii barsiise. وكما ذكر سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Rabbiin uumaa haaraya uumuu barbaadee maleykaa ufiitiin jedhe, ani dachii keessatti bakka bu'aa taasisuu barbaadaa je'een Rabbiin maleykaan. Hogguu kana maleykaan illeen maal je'an? Ilma namaa uumuu barbaade Rabbiin, Aadamii uumuu barbaadeetiin, ani dachii tana keessatti uumaa haarawa uumee bakka bu'aa taasisuu barbaada dachii tana keessatti je'e Rabbi. Hogguu kana maleykaan Rabbii maal deebisaniif? Qaaluu ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa. Yaa Rabbii keenna ho, dachii tana keessatti nama badii dachii keessa dalagu, wayasfiku dimaa, kan dhiiga walii gadi naqu dachii keessatti ammallee uumtaa je'aniin. Kuni maalirraa argatarree? Ummata jinniidhaa ka achi duratti Rabbi dachii keessatti uumee, dachii keessatti badii dalaganii dhiiga walii gad naqaniitiin Rabbiin isaan lafarraa xarage san waan beekaniif akkana jedhan jechu. Kamaa dhaalika dhakara dhaalika kathiirun minal mufassiriin, akkuma irra hedduu warra mufassartootaa dubbatanitti. Waqiila jedhamelle, lawhal mahfuuziin keessatti arganille, akka uumaan dachii keessatti uumamu badii dalaguudhaa fi dhiiga wal gadi naqu kitaaba lawhal mahfuuzii keessa waan barraahee jiruuf achitti illee argame warri jedhanis ni jira. Garuu irra aksarri mufassartoota, Rabbiin uumaa jinnii irraa ta'e dachii keessatti uume, ergasii isaan badii dalaganii dhiiga walii gadi naqnaan Rabbi isaan xarage, maleykaa itti erguudhaan isaan lafarraa fixan jechuu irraa dubbatama. Ergasii yaa Rabbii keenna hoo je'aniin, ati ammallee nama dachii tana keessa badii dalagu taasifta? Wayasfiku dimaa, kan dhiiga walii gadi naqu. ونحن نسبح بحمدك، nuti haala si qulqulleessinu, nuti haala ammallee faaruu kan kee wajjiin si qulqulleessinu, akkamitti uumaa akkatti dachii keessatti dhiiga walii gadi naqu taasiftaa je'an. Nama si gabbaru taatu, nuti sirritti si gabbarutti jirra, halkanii guyyatti Rabbii keenya hoo si qulqulleessutti hin jirra. Uumaa akkatti dhiiga walii gadi naqee kan ammallee eegana dachii keessatti fasaadaan balleessu uumtaa yaa Rabbii keenna hoo? Na'buduka daa'iman laa ya'siik minna ahad. Nuti yeroo hundaa si gabbarra, namni si khilaafu hin jiru. فإن كان المراد بخلق هؤلاء أن يعبدوك فما نحن لا نفتر ليلا ولا نهارا. Yoo ati dachii kana keessatti uumaa uumtu kana si haa gabbaruu ka barbaadu taate, nutuu galgalaa ganamatti kunoo halkaniif guyya si gabbarra. Isaan badima dalagan, yaa Rabbii keenna hoo maaliif uumtaa je'aniin. Deebiin Rabbii maal taheree? Qaala innii a'lamu maa laa ta'lamuun. Waan isin hin beekne uuma je'een Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Waan isin hin beekne beeka. Qaala innii a'lam ani ni beeka maa laa ta'lamuuna waan isin hin beeyne beekaan je'een Rabbi. Maslahaa fi waan caalullee uumaa kana keessa. Satajiduuna minhum uumaa amma uumuu kanarraa gaarii namaa agartan. منهم الأنبياء والمرسلون والصديقون والشهداء والصالحون. Uumaa kanarraa arguudhaaf teessan je'een Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Uumaa kana Aadamiin itti baana jechu Rabbiin. Ergasii Rabbi dandeettii ufiitiin Aadamii kana uume. Uumaa Aadamii kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maalirraa isa uume? Hogguu Qur'aana ofii keessatti dubbatu, walaqad khalaqna al-insaana min salsaalin min hama'in masnuun je'een Rabbi. Ilma namaa Aadamii kana uumne je'a Rabbi. Insaanni kun ya'nii Aadam iddoo kanatti. Wanni inni insaan jedhamee moggaafameefi min annisyaani li'annahu ahdun ilayhi fanasiha ahda ilayhi fanasiha. Aadamii kanatu gaafuma jalqaba Rabbi isa uumee jedhu, gaafa duuti isatti dhiyaatte, akkuma seenaa keessatti walii dubbachuuf deemnutti, ni dagate. Daguurraa fuudhamee summiya min annisyaani insaan. Insaana jechuun daguurraa fuudhameetiin xabi'atti ilmi namaa waa dagataaf jecha Rabbi insaana jedhee moggaase. Takkaahuu insaan jechuun insaanan liduhuurihi wa idraaki albasari iyyaah. Insaan jechuun ma'anaa tokkotti ka waan tokkotti dafee mul'atu jechu. Dafeetiin waan hedduu aqlii ufiitiin dafee itti gahu, ija ufiitiin illee argeetiin ka sirritti argu jechu. Kanarraa fuudhee Rabbi insaan jedhee moggaase. Ilma namaa kana Aadamii kana uumnee jirra min salsaalin jedha Rabbi. Salsaalli kuni maaliidha? Dhoqqee gogaa hogguu isa dhadhawan kan sagalee agarsiisu jecha, sagaleen qiw qiw jedhee irraa mul'atu. Rabbiin biyyee kana fuudhee hogguu fuudhee jiru dhoqqee taasisee, dhoqqeen kun ka sawtii dhageessisu jecha. Salsaal jechuun ka sagalee dhageessisu jecha hogguu dhadhawan. Min hama'in jechuun dhoqqeen sun hogguu jiidheetiin walitti bulleeyfamu san hama'iin kan ta'e. Hama'iin kun maalidha? Axxiin ilmuntin il aswad. Dhoqqee ajaawaa gurraacha. Masnuun jechuun mutaghayyir, jijjiiramaa kan ta'e, Rabbiin gosa hedduun jijjiiree uume. Akka athara hadiisaa keessatti nuu sabatetti, Rasuulli sallallahu alayhi wasallam akkana jedhan: إن الله عز وجل خلق آدم من قبضة قبضها من جميع الأرض. ربين سبحانه وتعالى uumee jira Aadamii kana biyyee fuudhiinsa biyyee hundarraa fuudhee. Rabbiin biyyee gurraatti irraallee fuudhee, biyyee adii irraallee fuudhee, biyyee gosa gosaa irraa fuudhee, Rabbiin biyyee kana walitti qabee uumee jira. فجاء بنو آدم على قدر الأرض. Biyyee adii daalatti, biyyee garagaraa Rabbi fuudhee uume. Ilmi Aadamilleen biyyee sanitti fakkaateetiin dhufe. فجاء منهم الأبيض والأحمر والأسود وبين ذلك جاء الرسول صلى الله عليه وسلم. Banii Aadamii gariin isaa adii ta'ee, gariin isaa diimaa ta'ee, gariin isaa gurraacha ta'ee, akkatti ilmi namaa kun argame. Biyyee san Rabbi gaafa Aadamiin uumu garii isiidha adii, garii diimtuu, garii gurraatti, akkanatti Rabbi walitti makeetiin Aadamiin uume jechuu. والسهل والحزن وبين ذلك. Akkasuma biyyee laaftuu ilmi namaa laafaallee ta'ee, yaaddawaallee ta'ee, jidduu kanattillee jiddu jireechallee ta'ee uumame. والخبيث والطيب. Fokkataa namaa ta'ee, mishaa namaa ta'aa illee argame. Biyyee gaafsa Rabbiin akkasitti biyyee bifti isiillee ajooyitullee, kan ammallee adiillee, kan gurraattiillee, kan diimaallee walitti qabee Rabbi waan uumeef, ilmi namaa biyyee gaafsa Rabbi Aadamirraa uumetti bahee jedha Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. وقد صح ابن حبان هذا الحديث. Akkasuma ergasii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Aadamii kana biyyee akkanaa irraa wali qabee uume jechuu. Akka gariin sahaabaa nu odeessanitti, Ibnu Abbaas faati Murraanii fi Ibnu Mas'uud wa unaasun mina sahaabati anna min sahaabati Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Hedduun sahaabaa Rasuulaa seenaa khalqii Aadamii kana keessatti hogguu dubbatan, فبعث الله عز وجل جبريل في الأرض ليأتيه بطين منها. Rabbiin gaafa Aadamii kana uumuu barbaadu, deemiitii mee dhoqqee dachii tanaa fidii jedhee Aadamiin erge Rabbiin, Jibriiliin erge maleykaa ofiirraa. فقالت الأرض Jibriil dhaqeetiin eddoo Rabbi itti ajaje san biyyee san fuudhuudhaaf hogguu dachii dhaqeetiin biyyee san fuudhuuf itti dhiyaatu, dachiin ni jetteen Jibriiliin, A'uudhu billaahi minka an tanqusa minni, An Rabbitti si maganfadha, narraa hirdhisuu irraa Rabbitti si maganfadha, biyyee kiyya narraa fuutee na hir'isuu irraa Rabbitti maganfadha jetteen biyyeenii je'an. Kun waan seenaa asara keessatti sahaabaan odeessan Qur'aana jennee akka hin qabanne jechu. Namni keenya wanto kitaaba keessatti odeeffamu kamuuyyuu Qur'aanuma jedhee dubbata. Hadiisni garagara, Qur'aanni garagara, asarri garagara. Akkatti beekuun nurra dirqama taha jechu. Ergasii hogguu san maleykaan Rabbi Jibriilii kanaan narraa hir'isuu irraa Rabbitti maganfadha jetteen. Garuu seenaan kun nu dheeressa. Isa gbaabinnaa mawqifni keenna as ta'ee, halqaa itti aantuun halqaa sadaffaa seenaa Nabi Aadam kutaa lammataan haga walitti deemnutti astawdi'ukumullah, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalam.